الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. إيه ور ربي ساني سبحانه وتعالى دغومس deebiin gaariin isaaniif jirti jenne gaartee bakki gaariin bakki bareedduun bakki ajaa'ibaa eenyu isaan sun alladhiina yaquuluuna warra ja'u je warra ja'anii rabbii isaanii kadhatan maal ja'anii rabbii isaanii subhaanahu wa ta'aalaa kadhatan yaquuluuna ni ja'an rabbanaa yaa rabbii keenya innanaa aamannaa nuti amanne jaan si dhugoomsine faghfir lana yaa rabbi nu araaram dhunuubanaa dilii teenyaa yaa rabbi nu araaramii jaan jedhu kun sifa gartee gabroottan rabbi warra rabbi isaanii sodaatuuti akkana jedhanii rabbi kadhatan yaa rabbii keenya nuti amanne nuuf araaram dhunuubanaa dilii teenya yaa rabbi nu araaramii jaan dilii teenya yaa rabbi nu araaram waqinaa cadaaba annaar yaa rabbi nutiisii gartee ibidda cazaabaa sanirraa qixaaxa ibidda cazaabaa sanirraa yaa rabbi keenya nutiisii jedhanii kadhatan jedhu akkana jedhanii kadhatan muumintoonni akkana jedhanii kadhatan yaa rabbi keenya nu araaram yaa rabbi keenya nutiisi ja'anii akkanan na kadhatanii jee duba kana je assaabiriina isaan kun warra obsu je maal keessatti sabriin akkaataa sadii jirti sabriin tun assabru ala xaa'a qaalii rabbii godhuu keessatti ibaadaa rabbii keessatti haraam lakkisuu keessatti warra lubbuu isaanii tana qabee tanarratti warra obsu je laal assabru ala xaa'a assabru ala almacasiya assabru ala almusiiba sabriin musiiba irrattis warra obsu balaan hogguutti dhufte diin keessa kirkir isa goote irra obsee taa'u waan haraamii haraam tana odoo ati feetu odoo jaalattu odoo nifi siif haammachuu jiru haraam kana dhiiftee warra lubbuu isaa tana kontirool godhee obsu jechuu kana irratti ciniinfatee irratti ta'a. Qaalii rabbiiti waan gartee ati jibbitu waan odoo ati sitti ulfaatu kana irratti warra obsuu jeeduba rabbi subhaanahu wa ta'ala. Saabiriin warra obsu jeeduba wassaadiqiina warra dhugaa dubbatanii jeeduba hogguu haasawan dhugaa dubbatan wassaadiqiina warra dhugaa dubbatan nuti islaamoyne jedhanii afaan isaaniitiin iimaana qabna jedhanii iimaana san dhugoomsan jechuudha. Kani dalagaa fi jechi isaanii waliin faalleyse. Maanaan isaa akkana beeku. Walqaanitiina warra qaalii rabbii godhu je warra rabbii isaanii gabbaru warra rabbii isaanii subhaanahu wa ta'aalaa gabbaran walmunfiqiina warra kannatan horii isaanii ammas qabeenya isaanii warra baafatu jee duba ta'aa rabbii irratti subhaanahu wa ta'aalaa warra baafatu walmustaghfiriina warra araarama rabbi barbaadu je araarama rabbi warra kadhatu bilashaar yeroo hiraabaa tanaa je yeroo hiraabaa tana kaanii duba gartee warra araarama kadhatanii jee duba takka akkasi fardii taatee badii ati balleessite si yaachiftee halkan kana kaatee dhaabbattee du'aayii gootee yaa rabbii kiyya naa araarami jettee rabbii kee kadhattee mi'aaf gaafannu gaabbaa kiyya yeroo hiraabaa tana yeroo namni waa balleesse gama rabbii isaa subhaanahu wa ta'aalaa way waatu yaa rabbii na araarami jee harka isaa rabbii isaa subhaanahu wa ta'aalaa jala qabatu jechuu duba yeroo tanaa jechuu duba. Duba gartee Nabiyallah Yacquub wayta gartee ilmaan isaa badii balleeysan nu araarami jedhaniin, sawfa astaghfiru lakum rabbii, araarama rabbii kiyyaa isiniifin barbaadaa jee. Yeroo hiraa baasan hadiisa sahiihni keessatti gabaafamee ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee? Yanzilu allahu tabaaraka wa ta'ala fi kulli laylatin ila as-samaa'i ad-dunya fi hiini yabqaa thuluthu al-layli al-akhir. Rabbiin halkan hundaa'u gabbu'aa je, yeroonii fi sulusni halkanii kan gartee boodaa sun hafe je, yazaa 8. فيقول نجا ربي سبحانه وتعالى: هل من سائل فأعطيه. يا بو أين مي خنا خنا تقنين كنوف. هل من داع فاستجيب له. مي خنا خنا تقنين كيبلوف جا ربي سبحانه وتعالى. هل من مستغفر فأغفر له. مي خنا رمنا ربات الران تنا لسار يا ربي سبحانه وتعالى. سنيف warra araarama barbaadu jee yeroo hiraabaa tana dubbiin jajjabdu. Ikhwatii fillah, yeroo hiraabaa tana akka malee jabeeysa. Yaaboo rakkattus, biyyaa fi gartee waa hundaafuu rakkattus, yeroon du'aa itti jabaattu, yeroon araarama rabbii kadhattu jabaattu, yeroo waa kadhattee milkaa'uu barbaaddu yoo feete, yeroo araara yeroo gartee hiraabaa tana. Na'am. Kana dubbiin tana duba dubbii tana jabeeysaa duba sirriidha ture. Sirrii warri qareebichaan beeku dubbii tana dura. Dubbii yeroo tam araarama rabbii akka malee jabeeysanii rabbiin nama araarama, yeroo tam rabbi kadhatanii kadhaa rabbi namaa qeebala, yeroo tam rabbi kadhatanii rabbi irraa milkaa'anii qulfiidha duba dubbiin tun. Qabadhu. Qabi mataa kee keessa qabadhu. Si duraa yoo buute dantaa ta'e dhansiime duba. Yeroo tanaa siin jedhe. Akka malee jabaadhaa yeroo tanatti. Akka malee biyyaas rakkattus, asiis rakkattus, lammii teetiif rakkattus, yaadnee si jira. Yoo dhiira taate kee yeroo tana du'aa godh tana dhumatti. شهد الله, ربي سبحانه وتعالى رقا به جرا، وكفى بالله شهيدا. ربي رقاته رفقانا أكسما وجه ربي رقا به جرا. أنه لا إله, haqaan gabbaramaan rabbii tokkicha malee hin jiru, rabbiin ragaa bahee jira. أنه لا إله, haqaan sha'anii jennee ضمير مخفف من الثقيلة sha'anii. لا إله, haqaan gabbaramaan hin jiru إلا هو, rabbii tokkicha malee. والملائكة, malaayikaan illeen ragaa baatee jirti. Maal ragaa baate? لا إله, haqaan gabbaramaan hin jiru kana ragaa baatee jirti malaayikaanis. وأولو العلم, warri beekumsa qabanis ragaa bahanii jiran. Rabbiin ifi qixxeesse jechuudha warra beekumsa qabu. Culamaa'ii rabbiin sadarkaa isaa qixxeesse laa warra ragaa baheen lakka malaayikatti ide. قائما بالقسط, dhaabbatoo haala ta'anii wal qixxumminaan duba kana ragaa bahanii jeen. Duba jechuun maal jechuudha? Ahwaala hundattuu, rakkoo bal'oo keessattis, duba gartee haala hundattuu ragaa bahanii jechuudha itti fadhe jechuudha. Dhaabbatoo haala ta'an isaan hundi dhaabbachiisan odoo hin ta'in haala hunda keessatti jechuudha. أي في جميع الأحوال, haala hunda keessatti ragaa bahanii jiranii haqaan gabbaramaan لا إله إلا هو, haqaan gabbaramaan rabbii tokkicha malee hin jiru. العزيز, isa jabaate rabbi سبحانه وتعالى. العزيز, isa jabaate rabbi سبحانه وتعالى. الحكيم, hawaa hundaa bakka isiin maltu kaayatee kana ragaa bahanii jiranii jedhama. Ergaa rabbi عليه الصلاة والسلام ni gare bakka tana Arafatti jechuu isaa Arafaa jiru. شهد الله أنه لا إله إلا kana gare. Duba kana garee maal je? وأنا على ذلك من الشاهدين يا رب. Kana je ergaa rabbi عليه الصلاة والسلام. Yaa rabbi, anillee ragaa haqaan gabbaramaan akkasi malee hin jiru, anillee ragaadhaa jedhu. Wallahi nutillee ragaadha duba. Nutillee ragaa akka haqaan gabbaramaa Rabbii tokkicha malee hin jirre ragaadha jechuudha. Kana jeeba. Wallahi kana jee ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam duba gartee dubbii tana ragaan bahaa jee ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Inna addiina cinda Allahi al-Islaam. Ergaa Rabbii gaaf tokko waan jee bayta Ghalib ibn Qattaan jedhanii Kuufa dhaqeetiin naggadaaf A'mash bira qubadhee, halkan oggumaan gartee ka'uu fadhe, ka'ee gartee leyli salaatu ka'ee salaatee gartee ayata irra dhufee jedhu. Ayata kana ogguun qara'u qara'ee ilaa hanga gartee inna diina inda Allahi al-Islaam jennaan, A'mashiin maal jedhe? وأنا أشهد بما شهد الله به وأستودع الله هذه الشهادة وهي لي عند الله وديعة. أعمشين نما إسلام جبا maal jee duba: wallahi illee ragaan baha waan Rabbiin lubbuu isaatiif ragaa beetan, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru. Anillee Rabbi birattiin ol kaayadhaa, dubbii tana Rabbi biraan ol kaayadhaa jee duba. Hogguu inna diina indallah islaam qaalahaa maraara yeroo hedduu jee duba gartee yeroo hedduu irra deddeebi'ee kana jee jechuudha. Wallahi diinaan filatamaan kanaa jee. قال ربي عليه الصلاة والسلام: يجاء بصاحبها يوم القيامة فيقول الله عز وجل: عبدي عهد لي وأنا أحق من وفى بالعهد، ادخلوا عبدي الجنة. Gabrichi kiyya baallama naa seene, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru jee baallama san guuteetti dalaga. Ani irra caalaa nama baallama san guutuuti, gabricha kiyya kana fuudhaa jannata seenaadhaa isiniin jaamaa je. Saniifuu dubbiin jabeeysa. Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah dubbiin sii laaftuu mitu. Kana jedhu. Inna addiina cinda Allahi al-Islaam. Diinaan filatamaan Rabbi biratti al-Islaam, Islaamina. Diinaan qeebaltii qabu. الدين المقبولة عند الله. Diinaan Rabbi biratti fudhatama qabu. Rabbi biratti الإسلام، Islaamina. الحمد لله على نعمة الإسلام. والله faaruun tan Rabbiiti Islaama nu godhuu irratti duba. الحمد لله obboleeyyan keenya duba. Faaruun tan Rabbiiti. Islaaminaa tanaan nu qananiisuu irratti الحمد لله. Diinaan filatamaan, diinaan qeebalamaan Rabbi biratti الإسلام، Islaaminaa. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب waa wal hin dhabnee jee duba. Waa wal hin dhabnee jee warri kitaaba kannan إلا من بعد ما جاءهم العلم. Eega beekumsi isaan beekan isaanii dhufe malee, dureen nuti Islaama jedhanii Islaaminaa tana namu kajeelaa ture je. Waa wal hin dhabnee jee gartee fudhachuu irratti eega isaanii dhufe malee beekumsi بغيا بينهم qotaa jidduu isaanii taateefi je. Maaliif nurraan tahini Arabarraa tahaadhaa qotaa tanaaf didan malee, Islaaminaan akka diinaa filatamaa ta'e, diinaa Rabbi bira qeebalamtuu taate numa beekan jedhuba, qotaadhaa fi didanii je. ومن يكفر namni kafree jeetuwa بآيات الله aayaata Rabbii kana namni kafre afoo dhaabbate فإن الله سريع الحساب. ربي ددفا غافيتي يا ربي سبحانه وتعالى. كمالين غافدha je akkamaleen gaafadha je Rabbiin daddafaa gaafiitii jeetuba. Akkana je Rabbi subhanahu wa ta'ala. Namni kafre Islaaminaa tana fudhachuu didee kana kafre, Rabbiin daddafaa gaafiitii jechuun hundumaa bakka takka gaafachuu dandahaa jechuu jira Rabbi subhanahu wa ta'ala. Saniif diinaan Islaamaa kana jechuudha. الحمد لله على نعمة الإسلام. فإن حاجوك yoo siin morman toohida kana keessatti, yoo siin morman toohida kana keessatti, فقل jiin أسلمت وجهي لله. Aboo an gartee fuula kiyyaan Islaamaaweetiin jira. Islaamaaweetiin jira jechuun fuula kiyyaan kara Rabbii kiyyaa, Rabbii kiyya butameetiin jira jedha. Fuula dubbannaan qaamni hunditti dubbatame, qaamni hundi dubbatame. Fuuluma bichaan Islaamaa hin jiin. Qaama dubbannaan, fuulli dubbannaan qaamni hundi jala deema jechuudha. An islaamaaweetiin jira, jala butameetiin jira, fuula kiyyaan Rabbi jala butameetiin jira jedhu, karaa Rabbii jala. Waman ittaba'anii, warri na jala deemes, diin kiyya kanatti na jala deemes jala butamanii jiranii. Akkana jee. Akkana jala deemaa jiran. Warri gartee na jala deemes. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. كان يا ربي سبحانه وتعالى أبو إسنيا هذه سبيلي، خرا خنت نسيام، خرا توحيدا، خرا إسلامنا خنت. أبو غير دين ربي دين سيام، دليلا رت، حجة رت، أنا في ورنا جل دي موسيجي ربي إرجما ربي عليه الصلاة والسلام. سنيفو رجسي به إرجما ربي عليه الصلاة والسلام. Naa fi warri na jala deemu gus hin jiru, atillee warra jala deemu immoo kam eebar sahabatti chillaali, sahabaanis warra jala deeme, atilleen. Saniifuu anaa fi warri na jala deemus diin kanatti si yaamnaa je. Akka diin kana waziifaa fuutee, diin kana gartee ittiin da'waa gootee itti nama yaamtu, ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam raga siibe, yoo ati gartee dalagaa ta'e lakkifte malee. وقل جل للذين أوتوا الكتاب، ورا كتاب كنمي، والأميين، أميوتا أمة ولالا غرتي قريشي كان الزين. أمي يجو من لا يكتب ولا يقرأ، ورا دبسهم بين، ورا قرأهم بين كان الزين. إيه، ورا نيسن دببنه نيسن بريسن كان الزين، أمي يعني كان الزين. أأسلمتم، أبو إسلاما واجين، أأسلمتم، إسلاما واجين. إيه، فإن أسلموا، يو إسلاما وان إسلامنا تنقبة، فقد اهتدوا، رقاقة جيلان جدوا. وإن تولوا، يو إسلامنا تنددني إرى، فإنما عليك البلاغ، سرت وان نجرو gaggeessumaa sirra jira jee duba. Waan ajajamte gaggeessuu sirra jira jeen. والله بصير بالعباد، ربي سبحانه وتعالى أركا رجي، قبروتن ساخن أركا رجي. ربي ني بيخا جي، نما غرتي حقا غرتي هداية حقا غرتو، قچلتم حقا غرتو، نما جلين حقا غرتو ني بيخا جي، أركا راتي سيت أتي gaggeessumaa sirra jira jeen. Duba kana jee Rabbi سبحانه وتعالى. إرقى ربي عليه الصلاة والسلام تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. نما هم ترقم ور خطاب خنمس جيت دبت، ور أميوت واقيفتاس جيت دبت، نما هم دتو ربي سبحانه وتعالى قل الله إسا خطاب خنبوس قبل جسارت أكته في عالم خناف ديننا أكته في جدوى. أبو هريرة نرقى ربي عليه الصلاة والسلام مال: والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة. والله نم تقول لي مقاخي يخنا هندقه جغرتي يهودي ولا نصراني، يهوداني في نصارانس، ومات خندوه ولم يؤمن بالذي أرسلت به، وانين أن تيرقمين كان قد أدون تنمنين إلا كان من أهل النار، والرئيب الدار تهم الانتاني. جرى ربي عليه الصلاة والسلام نم تقول مكا إرقى ربي لقي يوتي خان آمننت يدخل النار. إن الذين يكفرون بآيات الله، دوا ور خفرا آيات ربي تور خفرا، ويقتلون النبيين، أنبيوتا أجيسن. إيه، ور غرتي آيات ربي خنا كفرا، ويقتلون النبيين، أنبيوتا أجيسا بغير حق، حق عملت، حق قولته ملت، ورّي أجيسا جي. ويقتلون الذين يأمرون بالقسط، ويقتلون، ورّي أجيسا أمل، الذين يسانوا يأمرون نما ججا بالقسط، والقطمنة نما ججا. أبو تقمت والقطمنة ديمت، ورّي نما ججو من الناس المنا مرة. Warra gartee warra akkasii san ajjeesu. Namuma sheekaa faa laallatee, nama daawaa godhu faa laallatee namuma san ajjeesse. Mee si gala amma. Fabashirhum, isaan kanaaf himi jee duba. Isaanin gammachiisi, bi'adhaabin aliim, qixaaxa alaalee isaa ta'etu isaanii jira gammachiisin jechuun himiif, ibidda kanaa kanaa isinii jira, ibidda azaabaa jabaa kanaatu isinii jira himiif. Nama islaamaa kan boonaaf jecha, kibriidha kanaa jecha warra ajjeesa, haqaan malatti warra ajjeesa. Du'a ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee? Yaa nabii Rabbii, Abi Ubaydat ibn Jarrah gaafatee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, ayyu nnaasi ashaddu cadaaban yawma alqiyaamati? Yaa ergaa Rabbii, mee namni akkaan qixaanni isaa jabaadha eenyu guyyaa qiyaamaa jennaan, qaala rajulun qatala nabiyyan aw man amara bilma'ruufi wa naha anil munkar. Duba gartee nama nabiyyii Rabbii ajjeese jedhe. Takkaa'oo nama toltuun nama ajaju, nama sheekaa, nama daa'ii, hamturraa nama dhoorku, toltuun nama ajaju, nama sana ajjeesee jedhe. Sheekota mee qableen fixxee beeka. Eegasii ni qaree duba ergaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Inna alladhiina yakfuruuna bi ayaati Illaahi wa yaqtuluuna annabiyyiin, ayata kana qare. Warra ayata Rabbii kabree ambiyoota ajjeesan, bigayri haqqin, haqaan maletti, wa yaqtuluuna alladhiina ya'muruuna bilqisti, warra toltuu wal ajaju, gartee wal qixxummina nama ajaju warra ajjeesu, ummata kanaaf himii jee duba, qixaaxa alaaleysaa isaanii jira. Himiif. Duba gartee qaree jechuu duba. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam maal jeegana booda? Yaa Abaa Ubayda. Qatalat banu Israa'il 43 nabiyyan. 43 nabiyyii ajjeeftee warra bani Israa'el. Min awwali nahaari fi sa'aatin waahidatin. Jalqaba guyyaa sa'a takkatti, faqaama 170 rajulan min bani Israa'el fa'amaru man qatalahum bilma'ruufi wa nahawhu anil munkar. Duba gartee namni hangi tokko lafaa kee ammas toltu akka warra nama ajaju sanillee ni eegatanii jedhu. Kana jedhu ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sanirraayi ila hanga ammaa ambiyaa ajjeeftanii, ambiyaa kana odoon taane ambiyaa ajjeeftanii dubbata jechuudha. Ulaa'ika alladhiina habitat a'maaluhum, warri kun warra dalagaan isaanii badde jedhe. Warra dalagaan isaanii badde jedhe ummata kana. Fi dunyaa wal aakhira, addunyaa fi aakiratti illee warra dalagaan isaanii baddee jedhe. Addunyaa fi aakiratti illee dalagaan isaanii baddee jirti. Wamaa lahum min naasiriin, ummata kanaaf hin taanee jee tumsaan isaaniif tumsu, qixaaxa Rabbii jalaa isaan baasu, wallahi isaaniif hin taane jee. Abadan isaaniif hin taane jee tumsaan isaaniif tumsu, kan qixaaxa Rabbii jalaa isaan baasu hin jiru jee jara kanaaf duba. Akkana jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Walciyaadu billah, duba gartee nama gartee toltuun nama ajaju, nama hamturraa nama dhoorku ajjeesuun qixaanni isaa akka malee hama. Akkasumatti jechuudha, itti roorrisuun illee qixaanni isaa akka malee hama. Kara gartee hin taanetti na kakaasuun illee akka malee hamaadha jechuudha. Duba akkuma ambiyaa wajji qindeessee jechuudha. Maaliif? Li'anna al-culamaa warasatul ambiyaa. Ulamaa'iin dhaaltuulee ambiyaati. Akrim bihim waarithan wa mawruusaa jeba. Rabbiin ni sadarkaa kanneef dhaaluu fi dhaalchisuuti. Kana kanneefi eegaa insha Allahu ta'ala achi dhaabna insha Allah. Baarakallah.